Hin dhageettanii? Jaalala sin qabe moo maali? Hin dhageenye. Jaalala. Maal siif hin jaalala? An fooloon barbaachan dhufe laan gara kootiin jaalala. Haa? Shamarran Fooloo barbaachan dhufe. dhufe jaalala maal? Si bira haa teettu. Fooloo Botaa kenni haa si bira teettu. Maa bakkee adii darbu? Yaa Rabbi biyya. Addaatiin. Maali si jaalala qabe akkasitti teettu mee gaafa dhumadii? Sorry. Si jaalala qabe? Eenyuun? Si gaafachi jira bara Hanisha. Mucaa mataa irraa haadha. Eenyuun? Jaalala si qabe? Aha, Maqaan maal ishee taate? Jaalala qaba nama jaalala qaba kun akka Maal taateen? Mucayyoo gaafadhu si qabe jedhetti bara. Si haa gaafattu himi. Ee jaalalaan na qabe. Okay, hayyee. Akkam si gooti sokkolchee? Eenyurraa si qaba? Akkana akkana na gooti. Luka sin qabne? Na qabdeen jee. Faaxeedhuma qofa si jalatti maammadoo tokko si jalatti hin argine. Mee gaafadhu akkam na jaallatti bidi. Si jaalattee duraa si qabde. Anarraa immoo naa biraa jaalattee akkas taate. Maal jette? Sumarraayee. Okay, anarraa si qabde. Akkam maal si okkolchiisaree badii? Nan okkolchiisu lakkii shirshir na godhu jira. Barreessi barreessi naan jedha. Eh? Uy. Barreessi barreessi naan jedha jaalala kee. Ee, maarra barreeffatee maan dhufne jira? Si bira barreessuuf. Aboo namatti ho'itanii bar dura na qorree ture yoo isin bakkee tokko olii isin guuru jechuudha. Bakkee tokko na qorraa amma dasa medhe. Si bakkee tokkotti amma bareedu. Maal nama babbutaa. Si Faaxeedhuma mara. Faaxeedhuma mara taa'uu sandee. tasilkiin harka tasilkii harka qabdu lana jaalatti misi bichaa miti bara akkam gochuu adda si. Mootu obboleeyyan lama mooti. Ha? Obboleeyyan lama mooti. Lakki bar isillee na jaalatti matillee na jaalatta akkamtu fala isinii jedhaa baran. Walii galteen qabdu. Lameen keessaatiin maraxan daddanu baasi gaa obboleeyyan lameen walitti hin dirini. Wayne. Sullee Maal rakkoo qaba? kun fooloo nama hin godhu. Viidiyoo banadhu maqaan isii. Feenoo. Eh? Maal jedhaa jirtaati? Ati daddanu baasi siin jedhu. Qoy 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 jara sirraa gadduu jechaa. Mucayyoo sanillee tanallee ofirraa buufee. Een maqaa isii. Mucattiin sun si waliin haa taatu bakka tokko ta'a silkii ofirraa lafa kaa'a. Dhageettanii? Silkii lafa kaa'a gara. Haya. Irraan qabin kaa. Eh? Wallaahi billaahi. Ina laali. Akka ati seettu kana isilleen si bira naa teettu akka mul'attan isin lachuu laal. Dhagettee? Hai, ati nam lama akkamitti godhuu deemta? Yookiin ani miraxadhu yookiin isuma miraxadhu obboleeyyan lameen walitti hin dirini. Faanaan. Addaanuun isin baafachuu hin dandeenye barnatti wal fakkaatan. Kinoo isin akka wal qabdee kaanitti qabaatti bar. Hin argu. Akkuma akkaan laali laa kunoo laa kunoo isiin tan dhoofti. Qorsii cinaan dhufaatee odoo qabe. Abbo abbo. Kunoo. Amma adda baafattee? Mee mee akkana taa'amee bakka tokko akkanatti waliin taa'a. Wayirra bootan teettanii jiru silkii lafa kaa'attanii. Okay, amma nu nagartu. Amma nagartu ijjis nagartu. Na argiti bar dhaabachuu kan samtu nama rare bakka tokko kan taa'a kaama. Dhaabbachuutti hin jiru laa kunoo laa likkillaa taa'u jirra. Ayyee silkii ofirraa lafa kaa'i. Lafa kan Kaa'i silkii lafa kan ofirraa. keenyee jira. Harkaan qabataa jirtan. Bareeda. Ajajuma kee amma ajajaa xaqlaa ministeera Abiyyi. Hai. Abiyyi. Ati amma koo jaalala jaalala akkamtu si qabare osoo nama jaalatte bar waan nama isin jedhan dhageetta silaa. Hin dhageessaa? Hai dhaga'utti hin jiru kunooti. Yaa ma Abiyyi naan jetta ree maal ani? Hai. Fayyaa hin qabdu. Isii hojii isiidhaaf hojii. Anaaf naaf Abiyyeeti. Makiinaan dhufte. Isin lachiifuyyuu Abiyyi kaa bakka akkasoo ta'e ma. Si ati hagam hagasiisan isii caala na jaalattaa? Hanisha Hanishaadha maqaan kee? Eenyu? Isii san jedhaa yoo argate. Mucaa si. Anishaan ana. Hanishaansi. Ee Hanisha. Isii Sabriinaadha. Ayyee Sabriina moo Hanisha? Sabriina. Sabriina moo Hanisha suuraa na jaalata. Gaan addaan baafachuu barbaadan. Tan jaalalu luka. Sabriina irras jaalata. Isiin haa himtu dura maal isiin haa himattu. Isiitu dura na argee isi dura. Haa. Hai himuudhaan hin jenne. Haa? Himadhaan hin jenne. Himadhaa jedheera garuu isiin haa himattu jedhe bar isi dura na argee isi dura ree ati isirra na argite kinoo. Hayyee. Kamtu dura na beekame si moo isiin? Dura yaadni dura anaatu si beekaani garuu isiitutu na dura si jaalate. Akka beekta badii. Jaalalleesi isiitutu na dura si himateedha. Waan isin dura himatteef jechuudha. Akkami beektaa? No, akkasii miti. Anaatu dura si beekaani laakiin an ture eegaan si beekuuni isiitutu na dura si himate dursee. Laakiin anaatutu dura isii dura si beekaa. Kanaafuu garaa laaftas hin dhiiftan jechuudha isin na jaalatte. Waan isin na jaalatteef hin dhiiftaaf jechuudha. Sabriinaa kun. Mucayyoo maal irraa qabda ree kaameraatti qabi. Sagalee mutii gubbaa keetti maal haasofti? Maal jettaa si? Maal jedhaa jirta? Maal haasofne bareedaa? Akkee jiru. You know waan ati naan jetteen himaaf kaa. Gara laafina keetii fi ana na dhiistee fi isiidha. Eessa jiraattan qo'a? Biyya kam jirtan? Eh? Biyya kam jirtanii? Nairobi. Nairobi. Ara ara. Nairobi jirtaa? Anqoo nati beera akkamiin luka si qabu dide jaalatti kiyyere? Si Haya. Naqamee jira siin jedhu. Nan hokkolchiifnadhaan jirtu Na waza waza malee. Nama raachuu jira kan shirshirna godhu jira sin jee. Hamda hamda rabbi sodaadhu. Maal jetta? Akkas bareeda. Isin shamarran waa akkamii fi manguddoo fakkaattaa garuu mucayyoontu? Eenyu? Eenyu? Anaa fakkaata. Anaa fakkaata. Ee bar silkii akka afraan hin qabne kana. Guyyaa laatu qomto. Silkii bara. Maali ati iyyarraa biloonii tokko sirraa bu'e moo? Biloona iyyaa tokko sirraa bu'e? Hamda hamda waa maxay? Nacala aragaa kugu yaallaa doqonta. Hee? Hey, Somaaliyaa haasofti mucattiin maa Somaaliyaa Biloona iyyaa tokko sirraa bu'e? Maal rakkoo qabaree maal manguddoo fakkaattu jedhamu. Qoonni qofa kan hin gaafatan. Hee? Biloona iyyaa tokko sirraa bu'e hin jee. Baalisa. Maa aartaati? Qoy mee qoy bareedaa qoy ati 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 immoo gaafii qabda qoy. Nu qoy isaan maal waan ta'aniif. Na jaalattu akkasii hafta malee sin fuudhu. Waan na fakkaatu dheeri maal balleessuuf wallaahi billaahi. Dhuguma dheeri maal. Mucayyoon tun silkii akka qabdee osoo ta'e akkamitti sii beeksi? Manguddoo fakkaatti dhuguma bara. Shamarran rakkoo isaanii silkii waan nama waliin haasan irra caala jechuudha. Akkana ofi qabanii ta'anii of fuulduratti jechuudha. Bilbila akkasii yoo qabdan nama guddaa fakkaattan dhugaa na shakkisiifte nama. Waan shakkeef akkas jedhanii isinii galee. Si Somaaliyaa isa beeyti immoo Oromoo Oromoo see bara. Tajaalalti miila qabdi akkasitti dhaabattee hafte jechuudha musaabaa ta'anii. An Somaaliyaa hin beekne malee osoo waan isin jette dhagaye maal qaba? Waan badaa jechuun oolte wallaahi billaahi. Onnoon shaboon tun jaalatti xiyyaa akkasii goote maal jettu masaafin. Mee qoy nama rahmata qabu jechuu ka jaalala. Jaalala kijibaa ka ittiin mahin barbaanne. Maal jette bareedaa? Si akkam ol si deebise ani? Ayin ol deebisuu qabda ka jaallateetiin na jiraamini harkutti hin jirtu. Maa akkas jette Somaaliidhaan ati ree? Lakkii sin baanu bareedaa kiyya maaliin siin jeeyan? Siin waa biyya hunnoo mucaa tanaan baana. Na alaa kudhusha ta'us jechuun maal jechuudha? Hee? Maa akkas jette ati? Ni maraatteeti. Ani dhalaadhaa bara yoomiin akkas siin jee. Dhaga'ee jira waan asatti jedhee bara. Maa akkas jette? Laazima akkas hin jennee maal taateeti sila? Dhalaan akkas neetti. Dhaga'ee siin jedhaa bara waan asitti dhaga'een. Akkami dubbadha waan hin taane? No akkas hin jenne na alaa argaa gaan jee. Argaa keetiin jee obboleessa kee maal taate? Akkas hin jenne akka ati jette hin jenne. Kunoo kofaluu jirtu. Kunoo muciyyoo kofaluu jirtu sanaan baana laal. Nama arrabsiteedha asallatti akkas jettee? Hin arrabsine hanjamaan itti godhe malee arrabaa miti sana akkas jechuun arrabaa miti. Maafiin si arrabsa? Lakki bara Maal jechuun taateeti sila? si jaaladhettee osoo natti Hamda Hamda wajjin. Hamda gurbaan addirte hojiin ta'e torto hamda maal dalagaan akkasiisa. Waa'ee bacha nama kana zala Waan naan jenne. Waa'ee bacha. Anaan babar duratti waan akkas naan jettu se'ee ture. Maaliif akkas itti deemu mucayyoo naan ishii? Eenyu maqaan isii? Si? Anisha? Ati biloon ijaa qabdaa? Biloon ijaa qabdaa? Biloon ijaa rasii katee. Amboo ittiin jira. Ati anaan akkas jette. Manguddoo fakkaatu. Tanaan akka ta'e. Manguddoo fakkaachuu rakkoo qabaa? Mee manguddoo fakkaadhaa. Manguddoo si fakkaadhaa. Situ iyyuu warreen bilbila akkana qabatee ittiin ta'a argitan. Mee manguddoo. Situ silkii akkana qabatee ittiin ta'a bari callisee. Wara bulkaa baara. Akka Amas maal mamraan hin jirre malee silaa si bira jiraadde sin. Waan baatanii kam? Arra si bira silaa si bira jiraadde sin dhiisu ture laakiin. Na dhungatta moo sila na sidhaa jechuu barbaadde moo? Si cinciniin gootee. Ara bismillah maa beela Nama qabdi? Nama xaana kanarratti nama guddaa na goota. No, dhiyeenya turte beektaa eega foon hin argin. Laa amma laa na dhaga'i. Akkas hin godhin jedhin kaa maal mucayyoon akka gowwaa godhatti bara. Aara qabda amma. Dhageessaa? Si? Kootu gara. Kootu gara. Ati anaan akkas jette. Ati anaan Yoo akkas jedhe jette rakkoo maaliif jira akkas maal na jettaa? Ati daa'ima ishii na himi ishii. Maaliif beekan? Ati Si nama silkii of bira qabi. Wallahi daa'ima. Wallahi daa'ima. Na booda namni tokko hin dhalanne. Hai. Ayyee bar. Ishii si dura ishiin si dura. Suma zarii tiyyaatiyan. Hin beekne bara. Na dura isiin. Hin fakkaatu. Uummata qofa ija kaayyatanii jirtanii. Uummata qofa ija kaayy uummata shawwaduu barbaaddi mee qofa ija kaayyatte ilaali mee dura. Namni kaa qaamninis nama arrabsaa. Ee No, wanti. Maal siin jedhe amma Mee barree warri bara amma komantii hin haa jedhu. barreessu. Komantii barreessaa Warri mee. komantii haa barreessu. Qaamninis nama ni arrabsaa. Anaa fi isii hamtuu irra nama guddaa fakkaata. Warri komantii barreessaa nama 90 takkaan jirtan. Guys. Yoo ana ta'e lakkoomsa 1 tuqa 2 yoo isii ta'e immoo lakkoomsa 2 tuqa adda nu baasaani. Tankaaruu qabdu irra xiqqoo wallaahi. Yaa ani irra xiqqoodhe. Astaghfirullah, astaghfirullah. Honnoo tana. Kamiidha jiraarti? Garuu Maali kakatinaa tokko maali bichaa lama maali? waan godhu jirtan keessatti hin kakatinaa. Taniin isanii himu. Taniin isanii himu waan godhu jirtan keessatti hin kakatinaa akka gurba akka nama No, ammaa kanatti. rakkoon qabu, rakkoon qabu. Kakuu, kakuu, kakuu Hin kakatinaadha. Hin kakatinaa Hin bichaa. kakatinaadha. Yes. Okay. Lama lama Allah. Takkitti jaarsoo. Okay. Hin Yaadni kakatinaa. qaamnis nama arrabsuu danda'a yoo akka tarii. No, lameenuu obboleeyyanii lakkuudha lakkuudha. Lameenuu isanii shawwadinaa lakkuudha. Lakkoofsi tokko ka'ee nuti Shut lakkoofsi up. lama ka'ee Usat. nuti. Us. Maame maame maali. Lakkoofsi lama Lakkoofsi isiidha. tokko ka'ee nuti. Tankaaruu. Tan. Isitu guddoo dhaara lama maa barreessa namni? Anaatti qooda kaasanii fi Een Maaliif ati guddoodhaa bar lakkoofsi lama? Choo anaa guddoodha irra. Egaa. Yoo inni irra guddoo ta'e lakkoofsa 1. Anaa guddoodha irra. Egaa. Nooyi nagartu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ee haa Oromoo haa Bar himaata isin wallahi. silkii isitti kenni wallahi silkii isitti kenni isiin haa qabdu akka duraa silkii mee waan an jedhu ija rakkoo qabatte itti kenni isitti. Ee ati immoo bakka isiin dhaabbattu kana dhaabadhu. Nalaala humnoo. Kan guddoo. Kaya isinii dhaabbadhu. Wallahi kana nyaata. Kaya isinii dhaabbadhu Oromoo. Ogaan isinii dhaabbadhe inni adda No baasa. rakkoon qabu rakkoon qabu dhaabbata. Itti zoorte isatti silkii Ani addatti itti guddoo zoorte. ta'e isii guddoo ta'e rakkoon qabu obboleeyyanii. Hin dhageettaa? Rakkoon qabu Ani obboleeyyanii. ani kana hunda qabu. Dhiisi amma dhiisi bakka uumaan qabu Oromooti baga addaan nu baastan guddoo fi xiqqootu. Sababa kiyyaa nama dubbii dhaltan ofitti ilaal. Mee silkiitti qabe seechi. Silkii sitti qabee bannaa. Onnooti laa. Hamaa dhoyis. No. Ayyee as garan as koofiti achi deem silkii itti garagalchi. Silkii irraa achi zoorti. Sababni maali? Jaalala. Kunnoo si baana.